Meeqa baasaan bilaafaa. Kun afurii. Afurii miti. Baadiru ati keessaa baay'aati laa kee. Achi meeqa ta'e achi isa afur tokko godhadhaa kan. Shan godhaa. Akka laamiti gaa. Lamatu bishaan jiru. Bifti sana baattuu siinii eelee bunaa kana isa qulubeedhaan qayyaratti eelee bunaas baasaa keessa. Eelee bunaa. Eelee isa kana miti dhaqi bukuloo mana keessa jira. Isa kana. Kaji. Kota turun wal waamaati kota. Baadiru. Amma gaa. Baasaan. Ila isa kokorree wal bira qabaati. Kokorree birbicuu wal bira qabaati nu qoda. Yoo mo'isiidhaa ta'e ijoolleen haa dhiiftee adeemtu. Ijoolleen abbuma jaallatte itti goggortu akkana wayyu. Baasaan haadhumatti fiiddee akkatiin wayyu akkatiin jedhinaa gara jaallattu hin jedhinaa. Ijoolleen haa dhiiftee yaadu. Qooduma. Qoodamtu. Qoodam. Badiruuni. Baasaan. Namni afur heerumaniiru. Jara heerumanii. Heerumanii jara jirumanii maal fudhatu maalitti gochuu fudhatanii jara kana iyyuu danda'e meesuma bisin biratta danda'a. Haadha mee obsi. Bareeda. Afur bakkee jirti. Burtuqeen kan isii miti. Badiruun kan isii miti. Kan sharafeetti argullachaa. Amma yoo jara hafte kana naa qoda. Deemsa. Kana fudhanii. Ijoollee jara qaqqajeeltuu jara eebbifamtuu baasaan beektanima baasaan beemalaaloo kennan. Qaanni laatu. Lakki baasaan bakka laamii. Laa ijoollee si eebbifamtuutu jirti. Baasaan beekoo laa eegamichuu koo taatanii ijoollee jara qaqqajeeltuu kana konkolcheessaa. Akka bajaarraa kana godha kana godha jaarsa kana ta'a. Waan jennu. Akka goonu. Ilaa baasaan kottuun tala. Aggoori. Natu beeka. Maala kan jaallatanii kun. Achi gori. Wal biraa qaqabnee korree achi dhaqi. Meeqoo godhaa. Ilaalaa baasaan. Kotta achi dhaqi. Isii durbaa achi dhaqi tokko bishaan jirti. Mucaan isii durbaa bicuu diimtuun bishaan naqi. Isiin bishaan naqi. Mucaan inni tokkos bishaan naqi. Inni isa kana nuu kennu wanda akkoo deebisa. Dhagaa achi dhaqabba. Meeqa baasaan bilaafaa. Kun afurii. Afurii miti. Baadiru ati keessaa baay'aati laa kee. Achi meeqa ta'e achi isa afur tokko godhadhaa kan. Shan godhaa. Akka laamiti gaa. Lamatu bishaan jiru. Lamatu bishaan jiru. Lamaan kana fudhattu jara bishaan jiran annan fudhadhu. Egaa haa ta'u. Dhaqachi. As goraasi. Haadha keessan bira dhaqa. Qulubee nan fudhadhaan. Si ofittiin baasu. Si ofittiin baasu. Qulubee moo? Wallaahi qulubee natti fudhata. Qulubee na fudhata. Maal baatamaa molii galaa. Baasaan qulubee natti fudhata. Qulubee natti baalaan hin dhukkufatti. Awwalii galitti wedheedha. Natti baalaan baasaan qulubee hin dhukkufatti. Dhattee mucaana jalaa ajjeesuudha jetteeti. Ana haati. Firrisii ijoollee koon jaallatan. Jaruma kanayyuu akka taatu jedhe. Bafaan kee walitti qabi. Sichi firmaa kee fudhattee qulubee baasaan bee ilaalaa shan fudhannaan qulubee tokkitti fudhadha malee waa'ee qulubee mucaa bareedduu akka biqiltan achi akkana goona baatama akkana goona. Amma isiin qulubee hin kennuu jette. Ijoollee lama nizaamuuf qulubeedha jedhe bishaan naqan. Yoo barbaade nizaamuuf kotta tabba. Kun kooti nizaamuu fudhattu. Qulubee moo nan fudhatu. Qulubee kennu jedha abbasaan amma silaasa isaan fudhatanus inni kun isaan fayyadu fudhatan. Abbasaan eega kana ta'e waan irra kaafi. Maal irra kee? Qulubeedha waan irra kaa. Bifti isa guddaa fudhattu. Bifti isa guddaa fudhattu. Bifti isa guddaa fudhattu. Ilaa abbasaan qodaan nu qabnu kana. Akka dhagaraa xabboo qulula. Inni immoo sila hisaaba keessan galinis ni jedhe. Biftiin inni guddaani. Jalluma jedhina tolose jalluma jedhe. Maal jarana maal waan ta'e maal makaattan. Isa miti diftiin isuma kan hin fudhatu gaanaan jedhe ila qulula kun hisaaba keessan galu achi baasa ila baattuu jiini baasa. Qulula hisaaba keessan galula. Eelee bunaas baasa keessa. Eelee bunaa. Eelee isa kana miti dhaqi bukulo mana keessa jira. Isa kana akkana baatama dubbii keessan deebiina. Halo gabatee siini distiita guddaa eeleen jedhe kun immoo qoodama. Maal tafee boqoqoraa kana dabarti.
Maal maafachi de addeebisa. Addeebisa. Dhagaraa fudhattu dhagaraa achi kaa dhagaraa addee sanaan kaa abbaa saami. Kophaa tachiin kaa Amma la baatama. Moqolqolaata kalaas kaa. Dubbiin akka kana baatama dubbiin akka kana hin qoonna booddee hixaan Ixaaniin jiru abbaa saami. Ixaameeti. ixaadhaan kennama gaa akkana ta'e malee Abbasam. Gurbaanis qodaa fuudhaa jira. maal Waan fuun. Badiru Ofoo qataa jira. adeemi lubbuu kee adeemi Abbaa saami waan fuune. Mucaa waan fuune. Badiru adeemi jedhaara Saarii saani maali meera saaniin gurbaa Lakkii bosaanii maaliitu harka jira? Lakkii. amma hixaadhaa dhagaraa tokko akaafaa tokko Akaafaa fudhadheera dhagaraa fudhadhe. Kunoo nan fudhadhe jettee dhagaraa. Moqorqoraa kana fudhadhe kunoo moqorqoraa sana fudhadhe. isa sana Isa kana ciraa isa gidduu qaba. Badiru deemi qodaa nu qodaa. deemin jedhe Badiru deemin jedhe baasaa mucaa kanaasi Maala dhaabatu baasaan bira Baasaan jedhe. Ragaadhaa dhaabatu ragaadha. Kala. Qodaa tokko- Kunola ela tokko baasaan bilaalaa tokko lama sadi kan isiiti. Tokko lama sadi kooti. Akkaan. Saanaa kana fudhattu. deebisaa kan Maal baasaan? altaatan maal haqqiidha Ila abbasam wajjin sin beekuu qabdan. Ela kunola. hirmaa keessanii fudhaasa as fida akkana baasa Dibsitti kana burtukee bitte baasaan. Burtukee bitte baasaan biditte. Burtukee baasaan. amma gaa akkuma kanatti caraantanii naanni isinii Abbaasaa. taatama Ila gabatee qoccoo immoo. Bokkaan nutti bu'aara namana. Abbasaan bi harka kootiin an soqe. Harka kootiin an soqe. Inni gabatee qoccootiin ni Harka kootiin gabatee qoccoon irratti amma mura. gaa Kana fudhatu kulola. Ila baattuu isinii kana adda barsaa ati qabdaadha kuma ati qabdaati Kana fudhatu. neetiroo adda barsi neetiroo kanas Abbasam gabatee qoccoo kan. Waggaa meeqatti nyaadhe itti buradhee jennaan harkaa fudhachuu ni ta'a. isaan harka kootiin an soqe baasaan. Mucaa kulo. Badiru deem Wallahi mucaa kootiin buuta. addeebi'at Galtee taqee kooti. Badiru achi deebi'atis tiftii sana baattuu isinii eelee bunaa kana isa qulubeedhaan qayyaratte addeebisi gara Abbasam. amma kana qodaa kan kee kana Kottuu badira ol guur. Ol guur. Kottuu otuutiin fuuti. Ati kana? Guura. asitti si ilaalla fira kee waan neetiroo sanas adda barsi Ilaa isa kanaatti. Manni dhumut nu eegaa Baree. Abbasam yookiis ni nageenya. Qoccoo duusoo qaba. Qoccoo duusoo. asheeta jedhaarra maal jenne ree hamma inni bilchaatutti eegaa Buqqifadheen deemaan. Boqqolloon kun kombisa kana keessatti boqqolloo jira. kun lachuu Boqqolloon Boqqolloo jira. lachuu guutuudha inni gosa kana keessaa fixxeetti. Cidii malee hin jiru. Fixxeetti jiruma keessaa fixa abbaasaa miti kana fira sitti guuttee fixxe. ammasitti qoodaa si eegnaa firri kee dhufanii hafuudhan isa qoodan jedha akkaan Ani nama nu Abbasam. Isin as teessanii eegdumu. Hin beektanuuf isin jaarsa kan hojii isaanii hin beektanu dhiisaas. narka haa taa'u jedhe narka haa taa'u kan koorraa sii kenna Bira dhaabattan hojii isin jalaa Akaabaas fuudhaa. fuudha. gombisa koo keessaan sii kenna yoo isaanni sirkaa fudhatan Ila abbaasaa. Ila boqqolloo kana ila asii ila. Asii ka'ee hamma asii. Ila asii ka'ee hamma asii. Isii. Badii. Wajjinii nyaanni Abbasam. adeemsa wallaahi hin ta'u baatama ab wallaahi hin ta'u Nyaanni fi Fira Abbasam. sitti guurte. Wajjin nyaanni. Fira sitti guurte na jira narraa dhowwaa Abbasam dammas. Ammas jaarsi kun Badiru. afaan kooti waan hin taane akkana dabe godaarra akkana dabe Ila abbaasaan bi dhagaraa kana naqu ila. waan tokko Dhagaraani qoodiinsa keessan galina qabootiin an soqe. waa tokko waan Sila sinitti himneeffani. gaafa Dhagaraawwan sibiila kana tumsiistu argeera mukaa miti an argeera Kottu badi. Kottu. akkana boqqolloo kee immoo haadha kum natu sii qoodaa asheeta jirus duusoo kee dhuftee buqqifatta